Ashamaa harka fuunee maatiiwwan koo kan biyya keessaa kan biyya alaa jirtan, bakkuma jirtanitti nageenyi Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Ana obboleettiin teessan nagaa koodha. Akkasumas warri maatii naaf hin ta'in maatii naa ta'a, natti dabalamaadha. Kutaaf amantaa waliin goonnu. Anillee maatiin isinii ta'a. Warri maatii naa taataniif guddaa tokko galatooma isiniin jedha. Har'a immoo maal qabattee dhufte jechuun keessan hin oolu. Tapha hibboo yookiin mammaaksa durii jechuudha. Hiriyaa tiyya gaafachuufini anuma waliin turaadha. Nan dawwalaaf hiriyaa koodhaaf. Hello. Alo. Hello. Nagaadha. Wayi. Akkam jirta? Jirta. Jira, galata Rabbii. Nagaa. Qaban. Nagaa koodha. Jira. Jira, galata Rabbii. Baga nagaan dhufte gara mana kootii. Baga nagaan nu eegde, qashtii koo. Jirtaamee? Jira, tarii koo, akkamati? Nagaa koodha, galata Waaqaa. Gaafii wayii si gaafadhaafan ishee. Tapha hibboo. Ishee. Mana hin qabdu, gaafii tokkoffaan akkas jedha: mana hin qabdu, nyaata hin dhabdu. Irra si deebi'u. Intini gurraattii sanii raammoo gurraattiin maal jedhamti, mixii gurraattii ta'inaadha. Jechuun yaali, akkasii miti. Mixii gurraattii ta'innaa. Miti, yaani mixuma garuu mixii miti. Filannoo kam? Filannoon qabu mana hin qabdu, nyaata hin dhabdu jedha. Bakka hin beeku. Ingidihi lafa naa Hidhuma jedhee isaanii seenu. Lafa naa kennuu qabda kaa. Oo, lafa guddii kana immoo. Lafti kan mootummaa ta'e dabadhu ta'e. Dirqama lafa naa kennuu qabda kaa. Lafti kan mootummaa jedhan achi. Ingidee kaa, irrumaa naa qoodi malee maal gootaree? Biyya wadeenya sii kennuu ree. Ishuma naa kenni bakka, waanuma barbaadde, garuu gaxarii naaf hin kennin. Jibbee osoo hin ta'in katamaan barbaade, garuu katamaa. Gaxarii nan jaaladha ani. Ishii maaltu jibbetteetti sabbeedhuma teenya fudhadhu gaa. Wow, sabbee koo fudhadhee maalan dhabaa? Goroo migiraa zariin nu fira, kara kee cittoo, kara koo shittoo, akkas jedhamaati gisee nama arrabsan. Ani hin beeku, dhugaa raffate. Ani illee irraanfadhee jira, dhugaa Rabbii. Okay, qoo itti fufa. Ishi gaafii lammaffaan akkas jedha. Yoo deebistere. Loon hin qabdu elmiti. Loon hin qabdu ni elmiti. Abdii dhagaa kun abdii dhagaa. Miti, dhugaa. Loon hin qabdu ni elmiti. Ngiti. Anjani waan akkasii beeku, dhugaa Waaqa. Hin baranne si warrani Oromiffaan akkasitti. Indii duratti koo gisee xiqqashummaa akkas ol gaafachaa bulla. Kan akka kootii, kan akka mana maadaamii jirtu kan namaan itti namtee elmuuta. Innaa ishii yaali, ishii yaali kaa, lafa naa kennita yookiin lafa argachuun kun oli lammaffaa. Lafa bittee ta'uudhaaf fi mootummaan akka gammuu keessa maddanne qabee kan jennu nan kenna, maal rakkadheeti. Dhiifama mee garuu gaafii Tafkii fudhadhuun irraa deemu. Dhiifama, wayyoo, nan dagadhe, gaafii tokkoffaa irratti siif hin deebine, deebisaa tafkiidha, tafkii. Wayini, nan dagadhe. Siin jennaan mena didde. Nan dagadhe. Eeshi. Nan muddame, nan ariifadhe, beektaa jarattiin natti dhufti jedhee. Deebisi kaa kana. Of course, tafkii sii kenname narraa deemsiin jedhe. Wow, tafkii koo biyya koo fudhadhee, dhugaa Rabbii hedduu tokko natti tole. Si arrabsu moo sin arrabsin? Akkuma barbaadde, rakkoo hin qabu. Ingilii sin arrabsu. Deebiin isaa silmiidha. Deebiin isaa silmii. Ah, dhuguma jettan, seera ciistee taammattee taphattamtee amma barbaadde. Eeyyani bee garuu gee innaa akkasii. Dhiiga tuttiti garuu ishiin haala. Gaaffii. Bakkasis garuu aannan irra siin jiru. Gaaffii sadaffaan bifaan gurraatti, amalaan giiftii. Tanammaa hin deebista. Tanammaa hin deebista. Intala gurraatti. Bifaan Intala gurraa giiftii gurraatti. Miti, bifaan gurraatti, amalaan giiftii. Jabanaa ta'inna. Akkasuma garuu bira geesse yaada ishii. Yaali kaa. Akkasuma. Jabanaadha bakka waan jiraannudha. Kunaaf Wayinee. jabanaa. Wayinee yaa busii. Busii tiyya, yaala akkasii miti. Ani hin beeku siin jedhe. Ani hin beeku, waan Oromiffaan hin beeku siin jammar hin baranne si maal godha. Yaali ishii, yaali yaali. Bakka oduu mammaasa durii si gaafadha, yaali. Yaali tana ishii yaali. Kanuma jabanaati garuu, naannuma jabanaati garuu jabanaa miti. Jabanaa buustuu isheen gaaddiimtus ta'uu dandeechi. Lakki, jabanaa miti garuu yaali. Bifaan gurraatti jetteeti amala giifti. Ee, amalaan giiftidha. Waayinee buziyyee tiyya gaa wallaalteere. Wallaalle. Dhugaa yaali yaali ishii yaali. Nagaa ogini. Yaali akkasii miti. Bakka nagee. Ingidee lafa naa kenni kaa, ingidee lafa sirraa guurradhe, dhugaa aftaamii ta'ee jira takkittumaan. Wow. Eh? HIV kennaa Itoophiyaa harma keenyaa. Ee ni kaa biyya Arabaa naa kennita mooree. Lakki, boonda'uun warra teenya sii kennaa achi. Warri moo? Tokkoon barbaade achumaa sitti heerumsiisasi. Ee. Maaloo, ani siin jedhe koo jalqaba irratti gizee seenu baadiyyaan barbaada. Baadiyyaa nan jaaladha siin jedhe, garuu katamaan barbaada. Hin barbaadu. Eh? Dirqama gaa. Eshi bakka hin jibbu. Baadiyyaa irratti bichaa sii. Eshi bakka warree koo fudhadhee jira. Kara kee goroo migiraa zariin nu fira. Kara kee cittoo, kara koo shittoo. Eeleedha, eeleedha deebiin isaa. Deebiin isaa eeleedha. Eelee biddeenaa. Okay. Yaa Rabbi ko. Eshi. Eshi, itti fufaa qola. Masla takka yuun deebisee aduu. Rakkoo hin qabu, dhugaa gaafa biraati siif fooyyessa waan ta'eef, itti fuufa waan ta'eef, sin gaafadha oduu durii. Oduu durii osoo hin ta'in mammaasa durii. Qo'i maaloo, bilbilli naa banamuu dide sagaasaa. Waraabessi akkas jedha laal: Waraabessi biyya hin beenne dhaqee gogaa naaf hafaa jedhee jedha. Hiikkaa qaba kun, hiikkaa isaa naa deebise. Jechuun nama isa hin beekne biratti dhaqee maal jedhe, wanni irratti hin beeku waan itti na dhiise. Waynee buzuu. Bareeda. Yaali kaa, xiqquma ishiitirree yaal ture, duwwaa duwwaa taate bari. Hundumaa sirraa fudhadhee jira. Kunirree. Yee? Hiikkaa qaba eeyyeen. Hiikkaasaa. Hiikkaa isaan barbaada. Okkoo yaa amala isaa wannan beekneefuu yoo jalaaf hanga wanna barbaadu nyaachuudhaaf natti fakkaate gogaa. Ishi anumtu siifan. Wanuma barbaadu gaafachaa. Ishi bakka anumtu siifan deebisaa, yaa na dhaggeeffadhu. Namni iddoo hin beekne dhaqee waan hin taane dubbatee jedha deebiin isaa. Okay. Ishi amma si gaafadha. Dallaan abbaa 10 heeroon hin cufamtu jedha. Dallaan abbaa 10 heeroon hin cufamtu jedha. Hiikadha kunis. Ati cufi. Hmm? Hundumtuu walirratti heexeffata wayiiti. Kan abbaa qabu heexeffachuus hin qabu yookiinis kiyya jedheeti itti dhuunfatee itti yaadee godhata. Kan abbaa 10 garuu hunduu irratti wallaalu natti fakkaata. Argattee jirta garuu kana walakkaa isaa guutuu guutuu sosoo akkasuma garuu deebisaa sirriidha. Wal eeguun balballi banaa bulaa jedha. Wal eeguun balballi banaa bulaadha. Mana heexootti balbala banaa bulchitee kan jedhu jira. Walitti eeffachuutti. Akkas jedhamoo. Mana warra heexoo. Eshi. Gaaffii itti aanuun kennuu hin beektu fudhachuu harkaa arsiti afarsiti. Wayne naate. Kennuun beektu fudhachuuf harkaa afarsiti. Yeroo hundagaa namarraa eeguu qofa odoo hin taane kennuus baruu Eshi. Bakka qabdu agarsiisa jechuudha. Nurraa eegamaa jechuudha. Yeroo hunda namarraa eeguu qofa odoo hin taane ofii keenyaafis kennuu baruu nurraa akka eegamus. Yaani hiikasaa. Yeroo hunda namarraa eeggatti gaa isheen kennuu hin beektu. Nama arsitu. Nama arsituudha hiikan isaa, nama arsitu. Nama arsitu. Okay. Eshi. Tole barsiistu. Barsiistu ko. Eshi. Eshi, wayne meeqaffaarran jira dhugaa dagadhee jira. Eshi, meeqaffaa si gaafadhee balaan buute gaa. Lakkoofsaan qabdu, lakkoofsaanii moote akkasumatti tan beeka. Ani lakkoofsa na si Kennuu gaafan. beektu maal? Eshi, ani biraa si gaafadha immoo. Lakkoofsa. Eshi. Na eeggadhu kaa, eshi. Na harkaa bade kaa. Rakkoon qabu. Eshi, qoy. Maal silaa si dhaggeeffatu? Itti fufaa aannan. Bilbila irraa. Aannan banaa dhiisanii attuu namaan jedhu jette adurreen. Yala irra si deebi'u garuu ani lakkoofsa naannoo hin jenne dhugaa lakkoofsa meeqaffaan harka jiru dagadhee jira ishee. Rakkoon qabu. Aannan banaatti gatanii hattuu namaan jedhu jette adurree. Hiika isaa naa kenni kaa. Erga amala odoo amala koo beekanuu natti hiisan jechuu barbaadde haa ta'u. Eshi, itti fufi kaa. Yookiin immoo abbaan seera waan tokko ol kaawwachuun akka irra jiraatu. Ta'uu baannaan gaa kan barbaadu sun abbaan amalaa sun yoo dhufe akka fudhatutti. Bakka anuu siifan deebisa. Ofii balleessanii balleessituu nama godhuu jedha deebin isaa. Hiikkaan isaa. Exactly. Oh, dhugaadha. Akkasi. Sirriidha akkasuma. Eshi, ammas Eshi. hibboo si gaafadha kaani meeqaffaadhaan akka jiru dagadhee jira waan ta'eef dhugaame. Dheeraa Rakkoon qabu. Dheeraa Tikeeridha. Dheeraa qalbii gabaabaa, dheeraa qalbii gabaabaa. Hin beeku naan hin jedhin. Deebisaa maalni waan isaa? Hibboodha, hibboodha. Qalbii gabaabaa. Hibboodha. Alibboo almaayyuun beeku akkamitti akka deebifamu. Ani achi baranne dhugaa waaqa maal si godhu? Daa'ima ta'e tokko kanan ijoollee wajjin baradhe. Hibboon beektu moo? Qalbii gabaabaa. Hibboon beektu? Uffata dhagaa ekelee faadha waliin jenna gaazexaatti akkas ta'e ekeleen dheeraadha maalidha jechuun kun amma garuu yoo akkasee. Wayne buziyee. Jechuun nama jechuun dhaabbatuma isaa bichaatu akkasumatti dheeraadha malee waa bal'isee yaadu jechuudha gaa. Qalbii isaa xiqqoodha jechuudha. Waliin gituu jechuudha. Innaa bakka hin beeku jetteeri deebisaa? Hin beeku. Bakka lafa naa kenni ka takkittumaa naaf taamina godha irra dhugaa. Arrumata ammuma xiqqeetti kutee gara biyyaa gala bakka. Amma lafa biyya biyya kennee kennee jecha abbaa kootitti galuufan sirratti cufee sanan tagalagala. Lakki naa kenni dafishii naa eegishi. Dabal keenya fudhadhu. Dabal koo fudhadhee maalan dhabaa. Goroo migiraa zariin nu fira kara kee cittuu kara koo cittuu deebiin isaa farda. Ati hin beektu silaa maalan godha gaa. Ilkaan hin qabdu dheedhii hiibboodha ammas hiibboodha. Ilkaan hin qabdu dheedhii nyaachuu hin dadhabdu. Kanarree wallaaltaaree? Dhugaa jedhe balaan buute gaa. Kuyi jechuun nama dhugaa. Ilkaan malee dheedhii. Kuyi jechuun nama gaa buzuuti yaama tana wallaaleen. Jaarti daare. Lakki boo jaartiin koo ni qabdi mummuree haa taatu malee ni qabdi gizee kinoo dulloomtu san. Yaani mummuraa taa malee ni qabdi xiqqoo Ilkaan ishee. hin qabdu afaan. Jaartiin koo Afaan nyaattette. Au, ilkaan hin qabdu dheedhii nyaachuu hin dadhabdu. Hin beeku hin jedhin. Dhugaan beekon. Mee rabbi jedhi. Silaayi. Harreedhaayi. Harreen koo ilkaan Harreenis ilkaan qabdi. Harreen koo ilkaan qabdi. Ilkaan ishee dagaala sanu. Fardis ilkaan qaba. Maanni reen talakkoo horii maridaan ilkaan qaba. Garuma wariiti garuu Hantuunnis ilkaan qabda. waruma keessa Dagaamiyyatti buusti. Mee na dhiisi boo. Waruma keessa bakka lafa naa kenni siifan deebisaa. Jabbileedhaa. Jabbilee miti. Abazaate bakka abboochi. ምን አበዛለሁ እንዴ? አንቺማ ትክክል አትመልሽም። ምን አደርጋለሁ ታዲያ እኔ? እንዴ እንዴ Bakka wada amaariñaa sore akkamitti likkii likkii isaa qabee tokko asitti funyaa funyaa afaan afaan itti si deebisa. Odaati himtee sun dubbateetti odumatti dubbattee fideen sitti hima bara. ማማረኛ ልጠይቅሽ ታዲያ ጥርስ የላትም መብላት አዎ በደንብ አድርጎ። ጥርስ የላትም ጥርስ የላትም መብላት ትችላለች። ይሄ አይደለም አባባሎች ምናምን ሳይሆን ይሄኛው እኮ ገብቶኛል። እሺ አልችልማ ሌላ ስም አማርኛ ዛሬ እንወልድ እንዴ? አልገባችኝም። እሺ አሁን መልሶ መልስልኝ። ለሌላ ጊዜ ግን በአማርኛ ነው። ዱር ዱር ነገተነ በቃ አላወኳትም እኮ። በቃ መልሶ መልስልኛ። መሬቱ ስጭኛ። አንቺ እኮ መሬቱን አንቺ ወስደሽ ወስደሽ አይደብርሽም እንዴ? እንዴ ምን አደርጋለሁ ታዲያ? አንቺ አላወሽም። እንግዲህ አማርኛ አልችልም እንዳትስቅብኝ ብቻ። እሺ ለፈናከን እሺ ደፊ ደፊ መሬቱ ስጭኝ። Tajii koo fudhadhee maalan dhabaa goroo migiraa zariin firaa kara kee cittoo kara koo shittoo galatoomi buziyyeetiyyaa hedduu tokko galatoomi. Sagantaan koo asumatti xumurama jechuudha gaafiin deebiin koo deebiin isaa deebisaa lukkuudha. Lukkuu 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 lukkuudha. Amma yeroo biraa walitti deebinutti nagaan naa turi maatii koo nagaa gaafadhu ishii. Maatii nagaa gaafadhu. Maatii kiyya nagaa gaafadhu. Viidiyoo si si caanaan jira otobisii guddicha saniinas si caanaa jira sanuu na caanaa jirta naan jette bare. Wayne taate kinoo otobisii kinoo duubni isaa bal'aa san isaanas si caanaa jira. Innaa ishii galatoomissi. Ee galatoomi bakka biyyeeti ishii guddaa takka galatoomi eebbifami. እሺ bye። እሺ ቻው። Okay bye። ቻው bye bye። Gaafii deebiin. Hibboo fi mammaaksa durii asumatti xumuramaa. Amma sagantaa biraan walitti deebinutti like, share gochuu hin dagatinaa maatiiwwan koo. Yoo isinitti tole like, share gochuu hin dagatinaadha. Ingidihi ishiin gimmaashuma deebistee hin beektu tapha hibboo irma caala lafa guurradhee jira jechuudha. Kanaaf dogongora kiyyammoo comment jalatti naa kaa'aa isiniin jedha. Amma sagantaa biraa walitti deebinutti waan na waliin turtaniif turtanii fi turtii gaarii isiniif haa ta'u ishii. Bye.